Akkamittiin suura irratti barreeffama barreessuu dandeenya kan jedhu sanaaf jechaadha. Jalqaba bakka new project jedhu kan akkuma argitan kana yeroo tokko cuqaasuudhaan ni seenna jechaadha. Maaliifi suura irratti barreeffama barreessuuf yeroo hedduu gaaffiin ka'u kanadha. Suura irratti akkamittiin barreeffama barreessuu dandeenya? Sagalee muuziqaa sanaa. Egaa akkuma argitanii haala kanaan yeroo tokko suura barbaadan tokko cuqaasuudhaan suura barbaadan irratti sagalee gashuun dura akkaataa tekstii sanaa addi gootan isinitti agarsiisa. Suura kana erga fudhattanii booda bakka suura kanaa cuqaasuudhaan suura kana gara barbaadanitti saayizii isaa guddisuu yookiin xiqqeessuu ni dandeessu. Fakkeenyaaf suurri kun yoo guddaa ta'e saayiziin isaa xiqqeessuu ni dandeessu. Akkasuma immoo yookiin suura kanallee guddisuus ni dandeessu jechaadha. Harka keessan qofaan bakka hin qabaa jiru kan argitanii jirtu qabdanii jechaadha. So haala kanaan suura sana qofa tuqxanii guddisuu xiqqeessuu ni dandeessu jechaadha. Egaa wanta nama isinitti agarsiisu suura kana erga xiqqeessitanii booda tekstii barreeffama akka itti gashitanidha. Bakka cuqaasu ilaaluu qabdu. Tekstii bakka jedhu kana bakka tekstii jedhu kana cuqaasuudhaanii barreeffama gashitu. Addi tekstii kan jedhu kanarratti jechaadha. Jecha barbaadan barreessitu. Jecha fedha keessanii. Fakkeenyaaf muuziqaan suni kan inni irraa ka'u afaan Amaariffaa ta'uu danda'a, afaan Oromoo ta'uu danda'a. Barreeffama kana erga barreessitanii booda raayitii bakki jedhu kun ni jira jechaadha. Raayitii erga gootaniiti barreeffama kana irra deebitanii illee ediitii godhuu ni dandeessu. Fakkeenyaaf barreeffamni kun akkamiin haa ta'u animeeshinii isaa akkamiin haa ciccuu kan jedhuuf akkuma argitanii qubee tokko tokkoon akka barraa'uuf haala kanaan qubee tokko tokko filachuu ni dandeessu. Itti fuftanii qubee tokko tokko erga filattanii booda bakka barbaadan kaa'uu ni dandeessu. Animeeshinii erga gashitanii booda maal gashuu qabdu effektii kan jedhu effektii barbaadaniitti gashuu qabdu. Effektiin maaliifi kelerii barreeffama kanaa jijjiirtu jechaadha. Muuziqaaf akka ta'utti. Fakkeenyaaf isinitti agarsiisa effektii kan jedhu ilaaluu qabdu asirraa. Effektii kana cuqaastu. Effektii kanarratti barreeffama kana qeyyartu. Barreeffama kana filattu jechaadha. Akkaataa itti barreeffamni sun galu. Egaa bakka barbaadanitti butuu dandeessu barreeffama sana cuqaastanii. Haala kanaan viidiyoo tokko irratti barreeffama gashuu dandeessu. Barnoota garaagaraa barsiisuu ni dandeessu. Haala barbaadaniin jechaadha. Erga gashitanii booda suura kana guutummaa guutuu bakka barbaadan sanarratti deemtanii uploadii yookiin fe'uu dandeessu. Haala kana fakkaatuun isinillee sirba irratti, manzuumaa irrattis ta'uu danda'a, faarfannaa irratti ta'uu danda'a. Ediitingii kana xumuruu dandeessu jechaadha. Akkaataa itti viidiyoo fi suura viidiyoo irratti barreeffama gashan argitanii jirtu. Suura irratti akkamittiin barreeffama akka gashan agartanii jirtu. Haala kanaan ediitii gochuu dandeessu. Gaaffiin ansinitti ta'e waa'ee CapCut irratti yoo jiraate malee gaafadhaa. Viidiyoo itti aanuun waa'ee CapCut irratti deebinee ni dhufna. Koomentii gochuu hin dagatina. Sabskraayibii, laayikii godhaa.